Hordoftoota keenya yeroo darbe chaaptar 4 interpreneurship wal wajjin ilaaluun keenya ni beekama. Har'a immoo chaaptar 5 isinii qabadhee dhiyaadheeraa jechuudha. Akkuma gaaffii barattoota baay'een asiinis karaa dhuunfaatiinis na gaafachaa turtanii koomentiidhaanis chaaptar 5 nuuf hojjedhu jettanii na gaafachaa turtanii akkuma isin na gaafattanitti isinii hojjedhaa jechuudha. Warreen nu hordofaa jirtan immoo piliis laayik gochuu fi koomentii kennuun dagatiin nu jajjabeessaa jechaarra. PPT kana immoo warreen barbaadan karaa telegiraama kiyya akaadaamii argachuu ni dandeessu jechuudha. Liinkii isaa koomentii irra isinii kaappiinan godha. Achirraatii argachuu ni dandeessu jechuudha. Chaaptar 5 fi maarkeeting kan jedhu wal wajjin ilaallaa jechuudha. Objektii isaa isin dubbisaa. Introductionidha. Introduction irratti maal wal wajjin ilaallaa? Business firm and non-profit organization engage in marketing jedha. Firmii yookiin dhaabbanni tokko yookiin immoo non-profit organizationii warreen jedhaman amma fakkeenyaaf profitiidhaaf yookiin immoo bu'aadhaaf warreen hin hojjenne maal engage godhu maarkeetingiidha jechuudha. Product marketed including productiin tokko kan inni of keessatti hammatu gudii of keessatti hammataa jechuudha. Gudii yommuu jennu mi'a garaagaraa yookiin mi'a dheedhii yookiin immoo as well as services of keessatti hammataa jechuudha. Product marketed including goods as well as service idea people and place dha. Kana yommuu jennu goodii marketing product marketed kan jedhu kan inni of keessatti hammatu goodii yookiin mi'a garaagaraa servicii idea namaallee maal jedhamuun beekama product jedhamuudhaan beekama. People namoota illee of keessatti hammataa jechuudha. Place yookiin illee bakkas ni of keessatti hammataa jechuudha. Marketing activity are targeted at market consist of product purchaser who may be individual in the group that influence the success of any organization dha. Marketingiin tokko marketing activitiin tokko maal kan inni target godhu yookiin immoo kan inni irratti xiyyeeffatu productii purchase nuti goonu yookiin nuti binnu tokko irratti innis eenyu fa'aa irratti namoota individualii yookiin immoo guruupii tokko irratti jechuudha. Marketing kan inni xiyyeeffatu namni dhuunfaan tokko yookiin immoo gareen tokko productii isaan purchase godhan sun yookiin immoo isaan bitan sun maaliif influence godha success of an organization tokko success akka godhu yookiin akka milkaa'uuf namoonni dhuunfaa yookiin immoo namoonni gareen tokko ni barbaachisu jechuudha. Success of organizationidhaaf immoo maaltu ni barbaachisa jechuudha. Marketing activity ni barbaachisa jechuudha. The foundation of marketing is exchange dha. Maarkeetingiin yookiin immoo gabaan akka inni uumamu kan taasise exchangeidha jechuudha. Namni tokko gaafa waan mi'a garaagaraa fidee wal jijjiiru maaltu uumame maarkeetingii yookiin immoo gabaan ni uumame jechuudha. Exchange jechuun namoonni gaafa waan tokko fuudhanii waan tokkoon wal jijjiiran maaltu uumame gabaan ni uumame jechuudha. In which one party provides to the another party something of the value or return for something else for of value dha. Akkuma nama isinitti hime paartiin tokko another party yookiin immoo namoota bira wajjin gaafa waan ta'e wal jijjiiru yookiin immoo return gaafa isaan wal jijjiiran value of something tokko gaafa isaan wal jijjiiran isaan gidduutti maaltu uumama maarkeetingiitu uumamaa jechuudha. In a broad sense jechuun karaa bal'aa ta'een hogguu ilaalu marketing consist of all activity designed to generate or facilitate any exchange of intent to satisfy human need dha. Maarkeetingiin inni of keessatti hammatu activity ta'e jechuun activity garaagaraa yookiin immoo hojii garaagaraa kan inni of keessatti hammatu innis design kan nuti itti goonu jechuudha. Exchange kan nuti itti goonu yookiin immoo kan nuti itti wal jijjiirudha jechuudha. Innis nuti maal gochuufi fedhii namootaa guutuuf jechuudha. Satisfy human need guutuuf jechuudha. Konseptii keenya irratti immoo yommuu dhufnu yeroo baay'ee garuu waa'ee Ameerikaa Market Association ምናምን kan Philip Kotler maal jedhe kan jedhu kan filannoo irratti arguu dandeessu yeroo tokko darbee ni dhufa waan ta'eef seeraan hubadhaa jechuudha. The concept of market is very important in marketing jedha. Jechi marketetti kun marketingiidhaaf baay'ee barbaachisa jechuudha. Konseptiin marketetti kun marketingiidhaaf baay'ee barbaachisa jechuudha. Kanaafuu the American Market Association define a market as American Market Association kan jedhamu marketii akkamitti define godhe jennee yogguu ilaallu the aggregate demand of the potential buyer for product or service dha. Kana jechuun aggregate demand fedhii namoota akka waliigalaatti jechuudha. Potential yookiin immoo dandeettii isaan waa bituuf qaban tokko productii tokko bituu yookiin immoo
sarvizii tokko argachuuf qaban tokko fedhii isaan qabanidha jechuudha. Maarkeetii jechuun jedheetidha jechuudha kan inni define godhe. Kanaafuu aggregate demand of the potential buyer for the product or service jechuudha jechuudha. Akka American Market Association define akka godhetti namni fedhiin waliigalaasaa namni tokko potential inni product yookiin servizii tokko bituuf qabudha jechuudha. Fedhii qabudha jechuudha. Jedheetiin hiikee jechuudha. Philip Kotler immoo define oguu godhu market as area of potential exchange. Asii jecha Philip Kotler kanarraa waan isin qabattuu qabdan bakka namoonni itti waan ta'e wal exchange godhan yookiin immoo bakka namoonni itti waan ta'e wal jijjiiranidha jedheeti jechuudha. Philip Kotler kan inni markeetii ibse. This market is a group of buyer and the seller interest in negotiating the term of purchase or sale of good or service. Kanaafuu market jechuun namoonni baay'een iddootti waan ta'e gurguranii fi iddootti bitanidha jechuudha. Negotiate jechuun waliin mari'atanii waan ta'e gurguranii yookiin immoo waan ta'e itti bitatanii jedheetiin Philip Kotler iddoo kanatti define godheera jechuudha. This negotiation work may be conducted face to face at a certain place or it may be done through other means of communication such as correspondence, phone, cable, or it may be done through business middleman, example broker, commission agent. Kana yommuu jennu negotiate yookiin immoo kan isaa wajjin wal mari'atan face to face ta'uu danda'a jechuudha. Yookiin immoo fuulaa fuulatti walitti dhufanii ama gabaa irratti mari'achuu danda'u bakka tokkotti jechuudha. Yookiin immoo bakka wayiitti certain place tokko irratti wal wajjin mari'achuu danda'u yookiin immoo other means of communicationii garaagaraa fayyadamanii jechuudha. Fakkeenyaaf akka silkii fa'aa keebilii garaagaraa fayyadamuudhaan yookiin immoo namoota miidilmiin yookiin immoo namoonni garaagaraa illee nama tokkorraa nama tokkotti waan akkanaa fayyadamuu ni danda'u jechuudha. This chapter discuss about marketing is in this component. Kanaafuu chapterii kanarratti waa'ee maarkeetingii fi komponentii isaa wajjin ilaallaa jechuudha. Discuss kan nuti wal wajjin goonu. Meaning the definition of marketing jedha. Asitti meaningii fi definition isaati jechuudha kan nuti wal wajjin ilaallu. Marketing has been defined various way jedha. Marketingii karaa baay'eetiin kan inni ibsame. The definition that several our purpose based as follow jedha. Kanaafuu kanneen armaan gadii kana wal wajjin ilaallaa jechuudha. Philip Kotler maal jedhee ibse marketing is a social and a managerial process by which any individual or group obtains their need in the went through certain offering exchange of product of value with other. Kanaafuu Philip Kotler akka jedhetti taanaan soshaalii fi managerial processidha jedhe. Namni tokko yookiin namni dhuunfaa tokko yookiin guruupiin tokko fedhii isaaniitiif yookiin weentii isaaniitiif maal godhu exchange iddootti isaan wal godhan productii tokko bakka yookiin exchange of the product of the value with other namni tokko nama biraa wajjin gaafa isaan exchange wal godhan yookiin immoo gaafa isaan wal jijjiiran yookiin immoo fedhii namaatiif wanta ta'e create godhanii yookiin immoo offer godhanii yookiin immoo exchange gaafa isaan godhan productii tokko gaafa isaan wal jijjiiranii maal jedhee ibsi market jedhama jechuudha kan inni Philip Kotler kun kan inni ibse. Akka William J. Stone jedhutti immoo taanaan market is the total business activity designed to plan, price, promoting the distribution when to satisfy product of targeting market to achieve organizational goal jedha. William immoo akka jedhetti taanaan total business activity tokko yookiin immoo walitti qabamni business activity tokko design yeroo nuti itti design goonu maal isaa design itti goona pilaanii yeroo baafnee price isaa promote iddootti nuti itti goonu distribute yookiin immoo iddootti itti nuti raabsinu maaliif fedhii namootaa satisfy gochuu productii sun irraati jechuudha. Fedhii namootaa gaafa nuti satisfy goonu immoo productii sun irraati targeetiin keenya maal ta'uu qaba achieve gochuu qabna jechuudha. Organizational goolii tokko fakkeenyaaf dhaabbanni tokko maal barbaada success yookiin immoo profitii barbaada jechuudha. Gaafa nuti maarkeetii kanarratti total business activity keenya price isaa yookiin immoo pilaanii gaafa nuti baafne yookiin immoo gaafa nuti beeksisne seeraan distribuut gaafa goone namoota weentii namoota satisfy gaafa goonu targeetiin keenya immoo maal ta'uu qaba jedhee yaada akka isaatti organizational goolii milkeessuu qabna. Organizational gooliin keenya immoo yeroo baay'ee profitii argachuu yookiin immoo namoonni akka satisfy ta'an godhuudha jechuudha. Namoonni satisfy godhanii ta'aniiru taanaan immoo profitii ni argata namoonni waan iddoo isaatti deebi'aniif jechuudha. Paawuloo yookiin immoo Maazoor namichi jedhamu kun maal jedheetiin define godhe marketing is the creation and the delivery of standard of living to society dha.
Marketingii jechuun creation waan ta'e uumuu yookiin immoo deliver waan ta'e dhiyeessuu standard of living to the society namootaaf yookiin immoo standard of living akkuma beektan namoonni haala mijataa keessa akka jiraatanii waan ta'e create isaanii gochuu yookiin immoo isaaniif dhiyeessuu deliver gochuudha jedheetiin jechuudha kan inni define godhee jechuudha Paul. Market management kan jedhu kun immoo market management immoo maal jedha? American Market Association kan jennu kun jechuudha isaan maal jedhaniiti ibsanii market management is the process of planning and executing the conception, pricing, promoting and the distribution of idea, goods, service to create exchanges that satisfy individual or group object. Market management jechuun processiidha jechuudha yookiin immoo adeemsa namoonni tokko pilaana itti godhan execute kan itti godhan the conception and the pricing conception isaa pricing isaa promote gaafa itti godhan yookiin immoo distribute gaafa itti godhan maal distributing of jechuun ayidiyaa tokko yaada yookiin immoo ayidiyaa guudii yookiin sarvizii tokko gaafa isaan maal godhanidha jechuudha pilaan gaafa godhan execute gaafa godhan conception pricing promoting the distributing of individual good service to create. Kanaafuu create gaafa isaan godhan jechuudha gaafa isaan wal jijjiiran exchange maaliif satisfy gochuudhaaf jechuudha fedhii nama dhuunfaa tokko yookiin immoo garee tokko kaayyoon isaanii yookiin immoo alaamaan isaanii kan jedhudha jechuudha. Kanaafuu asitti isiniin galee yoo isinii galuu baate koomentiidhaan na gaafadha yookiin immoo guruupii irratti na gaafachuu dandeessu jechuudha. Garuu market management jechuun adeemsadha bakka adeemsa pilaan goonu tokko yookiin execute goonu tokko yookiin immoo concept pricing promoting distribution goonu tokko maaliif ayidiyaa yookiin immoo guudii yookiin immoo sarvizii garaagaraa create goonee exchange gaafa nuti itti goonu jechuudha. Waan kana immoo nuti ayidiyaa yookiin sarvizii create gochuun keenya immoo maaliif satisfy gochuudhaaf jechuudha nama dhuunfaa tokko yookiin immoo garee tokko satisfy gochuudhaaf jedheetiin define godhaa jechuudha American Market Association jechuudha. The above definition of marketing list of the following core concept. Kanaafuu above definition gaaratti argine kun core conceptii kanneen armaan gadii kana nu kaa'eera jechuudha. Need jechuun maal jechuudha? Want jechuun maal jechuudha? Demand jechuun maal jechuudha? Kan jedhu kan amma gara gadii irratti wal wajjin ilaallaa jechuudha. Konseptiin kan biraa kan nutti himu productii maal of keessatti hammata? Goodii, service, idea, value jechuun maal jechuudha? Cost jechuun maal jechuudha? Satisfaction jechuun maal jechuudha? Kan jedhus wal wajjin ilaallaa jechuudha. Exchange jechuun maal jechuudha? Transaction jechuun maal jechuudha? Relationship or network jechuun maal jechuudha? Marketing jechuun maal jechuudha? Marketers in the prospects jechuun maal jechuudha? Kan jedhus wal wajjin ilaallaa jechuudha. Marketing answers the following question. Marketingiin kanneen armaan gadii kana fi deebii ni kenna, answerii ni kenna jechuudha. Who are my customer kan jedhu eenyu customeriin koo? What are my customer need in the want? Customeriin koo tokko maal barbaade yookiin immoo wantinis niidinis fedhiidha garuu fedhii irratti immoo garaagarummaa qabu jechuudha dakatti wal wajjin ilaallama. Who can I satisfy my customer? How can I satisfy my customer? Akkamittan customerii koo yookiin immoo dambanyoota koo tokko satisfy gochuu danda'a, gammachiisuu danda'a kan jedhudha jechuudha. How do I make profit as I satisfy my customer? Akkamitti profitii argachuu danda'a customerii koo tokko satisfy godhee yookiin immoo gammachiisee kan jedhus gaaffii kanaaf deebii nuu kennaa jechuudha. Who are your customer kan jedhu kun immoo jechuudha customeriin keessan eenyudha kan jedhudha jechuudha. Your customer are the people or other business that want your product or service and are willing to pay for them. Who are your customer kan jedhu kan eenyu customeriin keessan kan jedhu kan customeriin keessan peopleidha jechuudha yookiin immoo other biizinasii garaagaraa irratti warreen hirmaatan yookiin immoo biizinasii that want your product namoota productii keessan barbaadanidha jechuudha. Sarvizii keessan warreen barbaadan fi namoota fedhii willing to pay productii keessan suniif namoota siniif kaffaluuf fedhii qabanii jechuudha isaanidha customeriin keessan yookiin immoo dambanyaan keessan yookiin immoo fayyadamtoonni keessan jechuudha. They include innis kan inni of keessatti hammatu people who are buying from you now. Namoota amma sinirraa bitaa jiran people you hope you will buy from you in the future. Namoota gara fuulduraatti sinirraati bituu danda'an people who stop buying from you but you hope to get them back. Namoota sinirraa bituu dhiisanii sinirraa bituu addaan dhiisaniitiin garuu immoo gara fuulduraatti deebi'anii ni bitu jettanii abdattanidha jechuudha. What are my customer need in the wants? Customeriin keenya maal barbaada?
soorii sagalee jalaan seenaa jiru. Kanaaf what are my customer need in the winter? Kastamariin keenya maal barbaada kan jedhu kana wal wajjin nu gaafataa jechuudha. Kanaafis deebii nuuf kenna maarkeetingiin jechuudha. Our customer choice what they like best. Dambanyoonni keenyi ni filatu jechuudha. Some people or customer went different design and other went high quality and are willing to pay extra for that dha. Namoonni baay'een isaan barbaadan diizaayinii isaa ta'uu danda'a. Namoonni kaan immoo kwaalitii isaa ta'uu danda'a. Namoonni kaan pay extra. Kanaafuu willing to akkuma isaan barbaadanitti fedhiin waan ta'e isinii kaffalus ni dabala jechuudha. Inni kana biraa immoo gaaffii isaan gaafatan how can I satisfy my customer? Akkamittan satisfy gochuu danda'a kastamarii koo tokko akkamittan gammachiisuu danda'a kan jedhudha jechuudha. You need to do everything to find out who are your customer are and what they need and wait in order to satisfy them, improve your sales and make a profit dha. Akkamii everything to find out your customer namoonni kastamarii isaanii argachuu yookiin immoo barbaaduu qabudha. What they need maal akka isaan barbaadan beekuu qabdu. What in order to satisfy them, improve your sales. Sorry. Went in order to satisfy them, improve your sales. Fedhii isaanii irratti hundaa'u waan ta'e improve gochuu qabdu jechuudha. Innaa make a profit irraa argachuu qabdu jechuudha. You need to find out. Sorry guys, sagaleen jalaan seenaa jira waan ta'eef jechuudha. Kanaafuu amma gara mata duree keenya sirriitti seenaa jechuudha. Qormaata irratti kan dhufuu danda'u irratti. Kanaafuu core concept of marketing kan jennu core concept of marketing kan jedhu wal wajjin ilaallaa jechuudha. Isa jalatti need, want na demand kan jedhu ni jiru jechuudha. Isaan kana sadan mee ilaallaa jechuudha. A person at any given time has need. Namoonni saatii kamittuu maal isaan barbaachisan need yookiin immoo need kan nuti jennu immoo maal of keessatti hammata? This need arises out of physical or psychological imbalance dha. Namni tokko needii yommuu jennu fiizikaaliis haa ta'u qaamaanis haa ta'u saayikooloojikaaliidhaaf warreen isaan barbaachisu jechuudha. Yeroo ta'e maal jedheen nu gaafate barsiisaan keenya tokko yaadannee hin irraanfanne keessaa sexual interrelationship niidiidha moo weentiidha jedhe. Kana mee isin achumatti of gaafadhaa jechuudha. Marketing start with human need dha. Inda wants dha. Kanaafuu marketing kan inni jammaru fedhii namaarraa jechuudha. People need food. Kanaafuu need warreen jedhaman kanneen akka foodii nyaata, air qilleensa, weather bishaan, clothes uffata, shelter bakka jireenyaa jechuudha. Namni tokko survive gochuu maaltu isaan barbaachisaa? Isaan kanas isaan barbaachisaa jechuudha. Foodii, air, weather, clothes, shelter isaan barbaachisaa jechuudha. Beyond these people have strong desire for recreation, education and other services dha. Kanaan olitti immoo namoonni maal barbaadu? Recreation yookiin immoo maznaanta kan jedhamu yookiin immoo gammachuu garaagaraa kan irraa argatan education barnoonni illee isaan barbaachisaa jechuudha. Let's see the term related with this as follow kan jedhu wal wajjin ilaallaa jechuudha. Kanaafuu human need is state of deprivation of some basic satisfaction dha. Namoonni maal isaan barbaachisa? Deprivation jechuun dhabuudha. Kanaafuu namoonni satisfy gochuuf basic satisfaction gochuuf maaltu isaan barbaachisa? Human need isaan barbaachisa jechuudha. Human need kana warreen isaan barbaachisan people require food kan akka nyaataa, clothes, shelterii, uffata, shelter bakka jireenyaa yookiin immoo mana, safety jechuun nageenyi isaanii, belonging jechuun jaalala yookiin immoo esteem kabajni kan kun isaan barbaachisa jechuudha. Akka niidiitti kan isaan lakkaawama. Want kan jennu immoo wants are desire for specific satisfier of the need dha. Want kan jennu kun immoo wanta specific taate tokkodha jechuudha. Fakkeenyaaf amma human are continually shaped and reshaped by social force and institutional including church, school, family, business, corporation. Kanaafuu namni tokko wantiin isaa continually dha jechuudha yookiin immoo itti fufaadha. Shaped yookiin immoo reshaped kan inni ta'u hawaasa tokkoon jechuudha. Fakkeenyaaf amma institutioniin akka charchii, manni barumsaa, maatiin, business corporationiin tokko nama tokko maal gochuu danda'a? Shape gochuu danda'a jechuudha. Fakkeenyaaf amma wantii kan akkamitti akkanis yommuu isin ibsu namni tokko niidiin isaa fuuddiin akka niidiitti lakkaawamaa jechuudha. Jechuun namni tokko gaafa nyaata barbaadu fuuddiidha jechuudha. Garuu ispaageetii gaafa ispaageetii nyaata keessaa immoo ispaageetii gaafa inni marraxatu maal jechuudha? Weentiidha jechuudha. Amma fakkeenyaaf nyaanni nu barbaachisa nyaata keessaa immoo bargarii fa'aa nyaanna yookiin immoo
Waan widdii ta'e tokko nyaanna yoo jenne inni kun weentiidha malee niidii miti jechuudha. Niidii jechuun sarvaayiv gochuu waan nu barbaachisu dirqama waan nu barbaachisu tokko jechuudha. Weentii jechuun garuu niidii dhumarrattu waan ta'e gaafa nuti niidii ta'eetiin maraxnee isarraati waan bareedaa ta'e yookiin immoo waan filatamaa ta'e tokko gaafa nuti filannudha jechuudha. Demand kan jedhu kun immoo demand are went for specific product that are backed by the ability and the willing to buy them dha. Kanaafuu demand akkuma beektanii specific product tokko jechuun fedhii waan ta'e bituu tokko erga agarsiistanii booddee specific waan ta'e product specific ta'e tokko erga agarsiistanii booddee fedhii bichaa otoo hin ta'in baakdi kan inni ta'u yookiin immoo kan inni bakka ittiin bu'u dandeettii bittaa keessaniiti jechuudha. Dandeettiin bittaa keessanii fi fedhiin keessan walitti dhufee maal jedhama? Diimaandii jedhama jechuudha. Diimaandii kanaafuu diimaandii which is equals to willingness plus ability to buy jettanii ikoonomiksii irratti barattaniitu jechuudha. Inni kanan biraa immoo piroodaaktiidha jechuudha. Piroodaaktii kan jennu maal jechuudha kan jedhu kana immoo nuti wal wajjin ilaallu product is anything that can be afforded to satisfy a need or want dha. Kanaafuu piroodaaktiin anything waan barbaade ta'uu danda'a jechuudha. Namootaan satisfy haa godhu malee yookiin immoo namoota haa gammachiisu malee niidii namootaa yookiin immoo fedhii namootaa haa guutu malee maal jedhamuudhaan beekama? Piroodaaktii jedhamuudhaan beekama jechuudha. Piroodaaktii broadly classified as tangible and intangible feature jechuudha. Piroodaaktiin taanjabilii kan harkaan qaqqabannu yookiin immoo kan harkaan hin qaqqabanne ta'uu danda'a jechuudha. Fakkeenyaaf gaafa nyaata yookiin immoo sarvizii amma makiinaadhaan gaafa nuuf kennu yaa'u piroodaaktiidha garuu harkaan qaqqabachuu hin dandeenyu jechuudha. Barnoota garaagaraa gaafa onlaayiniidhaan fudhannu innis garuu piroodaktuma garuu intaanjabiliidha jechuudha. Taanjabil kan jennu immoo kan harkaan qaqqabannee amma fakkeenyaaf nyaata garaagaraa fuunee galuu kan nuti dandeenyu taanjabil warreen nuti jennuun jechuudha. Makiinaa fa'aa manni fa'aa manaamni warreen taanjabil jedhamanidha jechuudha. Inni kanan biraa immoo vaaliyuu jechuun maal jechuudha jechuudha. Value is the consumer estimate of the product overall capacity to satisfy his or her need dha. Value jechuun konsumarii yookiin immoo dambanyaan keenya yookiin immoo konsumariin keenya estimate gaafa godhu overall product of capacity satisfy his or her need dha. Kanaafuu value jechuun overall capacity dandeettii piroodaaktiin keenyi sun namoota satisfy godhuu qabu tokko jechuudha. Vaaliyuu jechuun konsumariin keenya estimate gaafa godhu kaappaasitii guddaa yoo qabaate fakkeenyaaf vaaliyuu wanta suni akkasuma namoota biratti namootaan sirriitti satisfy gochuu danda'a jechuudha. Inni kanan biraa immoo koostiidha jechuudha. Cost is the amount of money that are going to be expended or already included to acquire a product dha. Cost jechuun immoo amount of money dha jechuudha. Ammamiin bitame ammamiin gurgurame kan jedhu kana yookiin immoo akkamiin amount of money yookiin akkamiin going to expand gochuu dandeenya babal'isuu dandeenya product keenya kana kan jedhudha jechuudha. Exchange kan nuti jennu immoo is act of obtaining desired product from someone by offering something in return dha. Gaafa namni tokko product tokko namni tokko nama tokkoon gaafa someoneidhaan gaafa wal jijjiirtan tokko kennitanii tokko gaafa fudhattan maal jedhamuun beekama? Exchange jedhamuudhaan beekama jechuudha. Transaction kan nuti jennu tokko immoo is the trade of value between two parties dha. Daldala namoota lama gidduu jiru maal jedhamuudhaan beekama? Transaction jedhamuudhaan beekama jechuudha. Transaction is referred to as a contract or agreement between two parties where a good or service is exchanged in return for the monetary value dha. Transaction jechuun kontiraatadha yookiin immoo walii agreementii namoota lama gidduu yookiin immoo paartii lama gidduu jirudha jedha. Kanaafuu godinda sarviiziin iddootti exchange ta'udha jechuudha. Maali? Return of monetary value yookiin immoo waan birrii qabu tokko immoo yeroo itti deddeebi'u jechuudha jechuudha. Inni kanan biraa immoo market kan jedhu ni jira jechuudha. Consists of all potential customers sharing particular need or want who may be willing and able to engage exchanging to satisfy their need and or want dha. Kanaafuu potential customeriin keenya iddootti sharing waliif godhu jechuudha. Niidii fi weentii isaa guuttachuuf waan qaban iddootti isaan exchange itti wal godhanidha jechuudha. Inni kanan biraa immoo importance of marketing kan jedhu kana jalatti kan wal wajjin ilaalu jira jechuudha. Marketing maaliif barbaachisa kan jennee kan nuti wal wajjin ilaalu ta'a jechuudha. Customer purchase a product because it is provide satisfaction dha. Kastamariin tokko piroodaaktii kan inni bitu yookiin immoo kan isaan piroodaaktii bitan maalirraa barbaadu? Satisfaction yookiin gammachuu irraa barbaadu jechuudha. Hirkaataa kan jennu sun jechuudha afaan Amaariffaatiin. That's something that make a product capable of satisfying its utility.
namoonni piroodaaktiin tokko sometimes piroodaaktiin tokko kaappaabilii yookiin immoo dandeettiin inni namoota satisfaayi godhu maal jedhamu fedhii namoota satisfaayi godhu maal jedhamuudhaan beekama yuutiliitii jedhamuudhaan beekama jechuudha. The kind of utility that marketing provides the process of follow-dha. Kind of utility kan nuti jennu kanneen armaan gadiitti mee isaan wal wajjin ilaallaa jechuudha. Jalqaba irratti yuutiliitii kan jechuun satisfaction jechuu akka ta'e hubadhaa jechuudha. Kanaafuu jalqaba irratti kan nuti wal wajjin ilaallu foormii utility kan jedhudha jechuudha. Foormii utility is associated primarily with a production that physical or chemical changes that make a product more valuable when a timber is made into the furniture. Foormii utility is created. Kanaafuu foormii utility jechuun associated kan inni godhu jalqaba dura irratti maal jechuudha. Production tokko fiizikaalii fi keemikaal cheenjii gooneetiin diizaayinii isaa yookiin piroodaaktii sun akka vaaliyuu yookiin immoo vaalabil akka inni ta'u yeroo nuti itti goonu jechuudha. Moor vaalabilii akka ta'uuf keemikaalii isaas haa ta'u fiizikaalii isaas haa ta'u sirriitti bareechine yookiin immoo jijjiirree fakkeenyaaf amma muka tiimberii tokko gaafa farnichariitti jijjiirru tiimberiin sun gara maaliitti jijjiirameera jechuudha. Gara teessoo farnicharii garagaraatti gaafa jijjiiramu maaltu uumama? Foormii yuutiliitiitu uumamaa jechuudha. Place utility kan jennu tokko kan nuti jennu immoo jechuudha exist when a product is really accessible to potential customer dha. Place utility kan nuti jennu immoo namoota gaafa productiin keenya tokko really namoota bira gaafa inni accessible namoota bira ga'u jechuudha. Customerii keenya bira. So physical moving the product to store near the customer add to its value dha. Kanaafuu fiizikaaliin namoota bira ga'uu qaba jechuudha iddoo store ta'e irraati. Time utility kan jennu immoo means having a product available when you want it. Yeroo namoonni barbaadutti yookiin immoo bakka yeroo namoonni barbaadanitti sa'aatii suni gaafa nuti yeroo suni bakkuma sunitti hogguu dhiyeessinu jechuudha. Amma yeroo fakkeenyaaf namoonni ganna boottii barbaadu ta'e baadiyyaa irratti namoota suni yeroodhaan boottii sun kan dhaqxanii dhiyeessitaniif oote. Kanaafuu time utility jedhama jechuudha. Information utility jechuun immoo information utility is created by informing prospective buyers that a product exists. Information utility kan nuti jennu immoo inform gochuu jechuudha baayerii keenya waa'ee productiin keenya eessatti akka argamu yookiin immoo productiin keenya maal akka ta'e bu'aa akkamii akka qabu yookiin immoo faayidaa akkamii akka qabu inform gochuudha jechuudha warra baayersiiti. Imagine utility jechuun immoo is especially type of information utility. It is emotional or psychological value that a person attached to a product or brand. Image utility jechuun immoo information specifically type of information namoota emotional yookiin psychologically sammuu isaanii keessatti akka attach ta'u gochuudha jechuudha. Akka isaan yookiin immoo product yookiin immoo brandii keenya sun sirriitti bareechuudhaan yookiin immoo namoonni saayikooloojikaalii illee akka waan sun bituuf yookiin immoo nyaachuuf illee akka isaan kakaasu. Imooshinaaliis haa ta'u saayikooloojikaaliidhaan namoota mo'anne akka piroodaaktii keenya sun bitan yookiin immoo akka isaan biraandii keenya sunii fi birriitti baasanii bitaniif namoota attach gochuudha jechuudha yookiin immoo itti maxxansu. Position utility jechuun immoo position utility is a create when a customer buys a product that is ownership transferred to the buyer dha. Kanaafuu position utility jechuun abbaa qabeenyummaa jechuudha. Fakkeenyaaf amma kastamariin tokko yookiin immoo dambanyaan keenya tokko gaafa piroodaaktii tokko baay'ee godhu yookiin immoo gaafa inni bitu ownershippii tokko seelerii irraatii gaafa baayersiitti dabarsinu maal jedhama position utility dha jechuudha. Ownership transferred into the buyer kan jedhu kana jechuudha. Ownershippii yookiin immoo abbaa qabeenyummaa gaafa baayersiitti dabarsinu maal jedhama position utility jedhama jechuudha. Inni kan biraa immoo kan nuti wal wajjin ilaallu market philosophy kan jedhu kana wal wajjin ilaallaa jechuudha. There are 6 competing concepts under which the organization can choose to conduct their marketing activity dha. Kanaafuu competing concept ja'atu jira jechuudha. Marketing philosophy irratti hiika garaagaraa kan isaan kennan. Ja'ansaa wal wajjin ilaallaa jechuudha. Tokkoffaa irratti the production concept kan jedhu ni jira. Inni lammaffaan product concept kan jedhu ni jira. Sadaffaa irratti selling and sales concept kan jedhu jira. Arfaffaa irratti marketing concept kan jedhu jira. Shanaffaa irratti the societal marketing concept kan jedhu jira. Ja'affaa irratti the relationship marketing concept kan jedhu jira jechuudha. Hunda isaayyuu tokko tokko wal wajjin ilaallaa jechuudha. The production concept kan jedhu kana wal wajjin ilaallaa jalqaba irratti. The production concept is one of the oldest concept in the business dha. Production concept kan jennu kun
konseptii biizinasii keessaatii isa oolleessi yookiin immoo isa turedha jechuudha. Baay'ee konseptiin kun kan durattiiti jechuudha, oolleessiidha. The production concept holds that consumer will favorable product that is widely available and low in cost dha. Production conceptiin kun yookiin immoo filosoofiin kun maal jedhee tamana? Production conceptiin kun maal jedhee tamana? Consumerii yookiin immoo dambanyoonni keenyi favor kan isaan godhan yookiin immoo kan isaan filatanii widely available jechuun bal'inaan waan argamu tokkoo fi waan gatiinsaatti rikkaasha yookiin immoo xiqqaate filatu jechuudha. Jedheetiin amanaa jechuudha production conceptii akka inni amanutti yoo ta'e konsumeriin keenya kan inni favor godhu yookiin immoo kan inni filatu waan baay'inaan argamu tokko gabaa irratti amma fakkeenyaaf muuziin baay'inaan yoo argamee fi gatiinsaas yoo xiqqaate low cost yoo qabaatedha namoonni baay'een kan isaan filatanii jedheetiin amanaa jechuudha production conceptiin. Kanaafuu manager of production oriented kan inni manager of production oriented organization concentrate achieving high production efficiency and wide distribution dha. Kanaafuu manaajerri organizationii tokko maal gochuu qaba? Achieve kan inni gochuu qabu yookiin kan inni galmaan gahuu qabu high production efficiently yookiin immoo seeraan dhiyeessuu fi widely distribute baay'inaan raabsuudha jechuudha. Kanaafuu bal'inaan waan argamu. The product concept kanaafuu asitti waan isin qabachuu qabdan production conceptii maal jedhee tamana yoo isiniin jedhanii waan isaan konsumeriin keenya bituu kan isaan barbaadan widely available baay'inaan kan argamuu fi low cost kan ta'edha jechuudha. Inni diimaadhaan kan inni jala barreeffame kun qormaata irratti waan dhufuuf jechuudha. Kanaafuu production conceptii kan jettu kan irraa fatina konsumeriin kan inni barbaadu widely available kan ta'ee fi baay'inaan kan argamuu fi gatiin isaa xiqqoo kan ta'e low in cost kan ta'edha jechuudha. Product conceptiin immoo maal jedha? The product concept holds that consumer will favor those products that offer most quality, performance or innovative feature. Namoonni kan isaan filatan yookiin immoo konsumeriin keenya yookiin dambanyaan keenya kan isaan favor godhu yookiin kan isaan filatan productii tokko gaafa inni most quality gaafa inni qabu jechuudha. Quality bareedaa waan gahaa ta'u yookiin bal'inaan yookiin baay'inaan yookiin immoo low cost waan qabaateef osoo hin ta'in quality yoo qabaate performance isaa bareedaa yoo ta'e yookiin immoo innovative feature yoo qabaatedha jedhanii tamanuu jechuudha product conceptiin kun. Kanaafuu manageriin the product oriented organization focused the energy of making super product and improving them over time. Kanaafuu managerri tokko maal gochuu qaba? Managerri organizationii tokko focus kan inni gochuu qabu super product kan isaan oomishuu qaban waan superarii ta'e yookiin immoo waan quality guddaa qabu tokkoo fi yeroo yeroodhaan immoo improve gochuudha jechuudha. Fooyyessuudha. Namni waan fooyya'aa ta'e barbaadaa jedhanii waan amananiif jechuudha. Product concepting. In such situation, customers are ready to pay high price for the product's extra feature dha. Kanaafuu yoo high quality qabaate customeriin tokko qophiidhaa jedha, readyidha. Price guddaa baase waan sun bituuf jedhanii amanuu jechuudha. Selling conceptii kana immoo the selling concept holds that consumers if they left alone will ordinarily not buy enough of the organization product. The organization must therefore undertake aggressive selling in the promotion effort. Ishii kana asitti selling concept irratti waan isin qabachuu qabdan organizationiin tokko selling conceptiin maal jedha? Aggressive ta'eetiin gurguruu qaba yookiin immoo sell gochuu qaba yookiin immoo promote gochuu qaba productii isaa jedheetiin amanaa jechuudha. Selling conceptiin jechuudha. The selling concept is practiced more aggressive with unsold goods and those goods that buyer normally do not think of buying such as insurance, cyclopedia and the funnel plot jedha jechuudha. Inni kanan biraa immoo the marketing concept kan jedhu kana jira jechuudha. The marketing concept holds that the key of to achieve the organizational courses consists of being more effective than competitors in integrating market activity toward determining and satisfying the need in the way of targeting market dha. Marketing conceptiin immoo maal jedha seetanii organizational goaliin tokko achieve kan inni ta'u yookiin immoo galma kan inni ga'u akkamiin seetanii gaafa organizationiin tokko more effective gaafa inni ta'u dambanyoota isaa yookiin immoo competitorsota isaarra more effective ta'e gaafa inni argamu jechuudha jedhanii tamanuu jechuudha. Isaan achi
Organizationin tokko goolii isaa kan inni galmaan gahachuu danda'u gaafa inni more effective ta'uudha jechuudha. Kompiteetarii isaa yookiin immoo tafokaakaarii yookiin immoo dorgomtoota isaarra gaafa inni fooyya'ee argamu goolii isaa sun galmaan gahachuu ni danda'a. Fooyya'ee argame maal godha? Saatisfaayi gaafa inni godhu niidii yookiin immoo weentii maarkeetii sunii gaafa inni bakka buusuu danda'u jedhanii isin amanuu jechuudha. Inni kanan biraa immoo rileeshinshiip maarkeeting kan jedhu kana wal wajjin ilaallaa jechuudha. Rileeshinshiip maarkeeting kan jennu rileeshinshiip maarkeeting is the practice of building long term satisfying relationship with key party consumer, suppliers, distributors in order to retain their long term preference in business jechuudha. Relationship maarkeetingiin practice kan inni godhu practice of building long term relationship marketing practice kan inni godhu build long term satisfaction yeroo dheeraadhaaf ijaarsa yeroo dheeraadhaaf satisfy yoo nuti goone paartii kan kostamarii keenya yookiin immoo warreen dhiyeessitoota keenya yookiin distribuuterii raabsuudhaan in order to long term preference and the business dha jechuudha. The ultimate outcome of relationship marketing is the building of unique company asset is called marketing network jedha. Marketing information system kan jedhu kana paartii 2 isaatiin isiniif hojjedha jechuudha. Paartii tokkoon baay'ee waan dheeratu paartii lamaaniitu ilaallee bareeda jedhee tana namanaa jechuudha. Yoo viidiyoo kana kan nuti isinii hojjennu ammatee qormaata isiniif qalalchuu fi isarraan immoo yeroo dubbistan viidiyoo kana yoo dhaggeeffatan dubbisa keessaniifis akka bareedaa ta'u ammatee yoo viidiyoon kun isinii qalalche isin immoo konseptii isaa sirriitti ni hubattu jedhee tanan amanaa jechuudha. Please yeroo asiitii yommuu viidiyoo kana dhaggeeffattanii raawwattan laayik gochuu hin dagatinaa. Waan hordoftaniif galatooma paartii 2dhaan wal arginaa jechuudha.